Naga naga akkam jirtan hordoftoota nagaa tiyuubii baga gara chaanaalii kanaa deebitanii nagaadhaan dhuftanii ani nagaadha. Isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'allee barumsa ingiliffaatiin walitti deebinee irra jechuudha. Maalinni har'ammoo kana isiniif qabadhee dhiyaadhe barumsa yookaan haasawwan baratamoo afaan ingiliffaa keessatti yeroo baay'ee itti fayyadamnu jechuudha. Haasawwan kanniin yoo beekne baay'ee nu fayyadan waan ta'eef jechuudha. Na waliin turuu na dhaggeeffattanaa warri haaraa taatan chaanaala kana sabiskiraayib godha jechuudha. Viidiyoo hedduu irratti argattu, viidiyoo hedduutu hojjetame. Keessa seentaniitis ilaaluu ni dandeessanii gara viidiyoo 190tti dhiyaatu hojjetameera. Kanaafuu seenatoo irraa fayyadamaa jechuudha. Wanta tokko irraa barattanii baatu. Viidiyoo yoo isinitti tole laayik gochuu na dhaggeeffattanaa. Amma gara barumsa keenyaa deemna. Common English conversation yookaan haasawwan baratamoo gaaffiiwwan deebii ta'uu danda'anii ingiliffa keessatti adeemsifaman jechuudha. Okay, tokkoffaan maal jedhaa? Maal jettee gaafattee namni X jedhamu David, would you like something to eat? David, waan nyaataa ni barbaaddaa? Waan nyaataa wayii? Jechuun ni dandeessan asitti. Waan nyaatan wayii ni barbaaddaa? David, would you like something to eat? Waan nyaatan wayii ni barbaaddaa? Jetteen jechuudha. Inni maal jedhee deebisee jechuudha? No, I am full. Lakki quufee hin jiraa. I am full yoo jettan quufee hin jiraa jettan jechuudha. I am full. Asirratti amma I am full kan jedhu maal bakka bu'e jechuudha. Quufee hin jiraa. I am full quufee hin jiraa kan jedhu jechuudha. Okay, maal jedheenii itti fufanii? Maal jetteen deebitee immoo? Do you want something to drink? Waan dhugamu hoo ni barbaaddaa? Waan dhugamu wayii ni barbaaddaa? Maal jedhee deebisee fi? Yes, I would like some coffee. Eeyyeni buna wayii nan barbaada. Coffee jechuun buna miti. Buna wayii nan barbaada. Eeyyen. Yes, I would like some coffee. Buna wayii nan barbaada. Eeyyeni buna wayii nan barbaada. Okay, kan itti aanu. Maal jettee deebisteef jechuudha? Sorry, I don't have any coffee. Dhiifama buna hin qabu. Buna homaayyuu hin qabu jedhaati sirreessaa asitti. Dhiifama buna homaayyuu hin qabu. Jetteechuudha. Maal jedhee deebisee innis ammoo? That's okay. I will have a glass of water. Rakkoo hin qabu bishaanuma burcuqqoodhaan naaf kenni. Yookaan bishaanuma burcuqqoodhaan nan dhugaa rakkoo hin qabu jedheen jechuudha. That's okay. I will have a glass of water. Water jechuun bishaanii. Rakkoo hin qabu bishaanuma burcuqqoodhaan
nan fudda yokan nan duga jede ni chuda okay mal jetteni shin amu debite small glass or a big one small glass or a big one burchuko isa guddan ammo isa tikkadani isa guddadan mo isa tikkadani burchuko isa guddadan mo isa tikkadani small please manjetene chuda small please jedeni chuda ni debiyammo small please jedeni isatikkan jedeni here you are here you are here you are hodu kuno here you are hodu kuno jedeni chuda manjede thanks galatum jede you are welcome rakku hinqab you are welcome jete rakku hinqab weteni ega kanu maychuda video kenya rai akka irafe yedemten abdin qaba video ni tutele like gochun rafetina yadesu qabatten naf barisai akumandroi simitimu fiale channeli kana kesetti video hedito jeteme jira kanafu senators ilalaysuda video heddu jira irafe yedemteni hangata estow irafe yedemteni video wasan channela kiye kes negatiu kesani search gotani ብረቲ ኒ አርገተነችሁዳ ቻናል ለቴሌግራም አክየስ ዲስክሪፕሽን ይገለዋን ጅሩ ጆይን ጎላችሁዳ ኢራፈ የደምተኒ ቪዲዮ ወከሰቱ ወር ኢንተርሚዲየት ይታተን ወንቶት አዳዳዋነ ረት ገዲሱፍ እስን ፈየደችሁዳ አችራይ እንዱብስተኒ ቪዲዮስ እስን ይፈንገዲሰችሁዳ አችራት አማፍ በኮመርተንት ነጋታ